Akkam jirtan hordoftoota keenyaa qophii keenya irraatiin haala yeroo biyyaa irratti keessummoota qabannee dhiyaanneerraa keessummoonni keenya irraas obbo Muhammad Haroo London irraa akkasumattis Caalaa Yusuuf Ameerikaa irraa hanga xumuraatti nu faana tura. Baga nagaan dhuftan keessummoonni keenya. Baga nagaan nu eedan isinillee ni galatoomaa horaa bula. Mee keessumaa obbo Muhammad irraa jalqabu. Bilchina hooggansa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed fi akkasumattis hooggansa sadarkaan jiru akkamiin ilaaltan keessumaa olaantummaa seeraa miilana opereeshinii olaantummaa seeraa mirkaneessuuf taasifame kana akkamiin ilaaltan mee? Prime Minister keenya bilchalli isaa wanni kun waan guutame namni kun nama bulchiisaa dhalate nama ogeessa nama keessa guddate wanni kun waan karoorfamee yeroo dheeraaf lafa taa'ee ogummaa beekuun bakka kana dhufe fakkaata. Namni kun bifa hedduun doorsifame gara ijjeechaatiin doorsifame gara ekonomiitiin horii saamanii ala baasuutiin doorsifame nama kashanee jala jaaranii dhibuun doorsifame gara nyaaphaa gara wanni qabatanii gara mootummaa Ijiptii qabatanii karaa bishaan kanaatiin doorsifame waan san hunda obsaan tabitaa mirga dhiisee boruu dhiisee ta iftaanii dhiisee sadarkaan haga deemanii waraana isaa namni kun waraana isaa kaambii keessa weeraranii fixanii jedhanitti sadarkaa san itti gahan. Ammas ittiin dheeressu karaan inni dhufe karaa dheera. Namichi nama obsa qabeessa, nama pilaanii qabu, nama sabrii qabu, nama dhugaa qabu. Waraan isaa bakka fixanitti silaa aariin waan naannoo san jiraa nama balleessu. Waraana fixe san ijjeechaan adoo itti hin deemin ogummaa isaa qabatee akka lubbuu isaanii baraaru, akka isaan harka kennatan, akka karaan isaan jiran kun dogongoraa argisiisaa kadhatee an beekuun itti himaa afaan warraa naannoo saniitiin itti dubbatee ogummaa waraanaatiin dadhabee tarkaaffii suutaan fuudhee kadhaan maltu kadhaan fuudhee ka yeroo kennanii fi guyyaa agasii keessatti namni qalbiin isaa jiitu akka deebi'u gonnii godhee ogummaa waan san fixe. Diqqo duuba si deebisa. Torbaanuma keessa uummata Awurooppaa dhiyoo tana ibsa baase. Wanni ibsa irra baasan wanni jarri dalaydi waan hamtu wanni jarri dalaydi waan asin dhiyahan horii indur ala kanan nama bittee jirti. Waraanni akkas godhan kunin namni akkas godhan kunin yoo bakka tanaa ka'e ummata saniif naannoo sanillee hin balleessaa wanni muddame. Namichi kunin ka nama tokkorra hin ejjatin ka bishaan nama tokkoo wanni hin jedhin nama dheebotu waraanni keenya koddaa keessaa bishaan obaasaa ka dhukkubsate nyaachisaa qallaba isaati namuchi isa jeessu lafa san har'a to'ate. Wanni kana argisiisa beekumsummaan namichi kun bulchiisi namicha kanaatu waan hirriibaa itti dammaqee miti waan itti dhalatee keessa guddatee dadhabbiin eessa jirti qajeelli eessa jira eessa na baasa maqaa biyya tanaa maalti baasa biyya tana nami qabe gosa fiitiin nama miidhaa ture saba fiitiin nama garboomsaa ture ummata kan akkamitti tokko godhee biyya aadaa tokko ka seenaan tokko ka mootiin dhufe haqa tokkoon laalee nama tokkollee hin miine amantii isaatiin gosa isaatiin hin miine jedhee waan karoorfate fakkaata. Kanaafuu kun inta Abiyyi Ahmadiiti. Laakiin waraanni kenna waraana adaba qabu waraana leenjiin guutame ka dhaga'amee owwaate ka irraa ala jiru ka hujii ala bahee soorome itti deebi'ee ka hujii ergarama sababii gosooma isaatiif firooma isaatiif keessaa ari'ame deebi'ee mari'attee maqaa isaanii tokko tokkoon kaasuu hin dadhabu onnee ifii kennattee haqaani diina sanillee qabdee uummata sanillee dandamachiifte. Akki itti keessaa bahanulleen akkana waan seenaa dalayte ilmaan abbaa gadaa waan ogummaa dalayte gara biyyaa duuba si deebisa. Namichi Abiyyi Ahmad Prime Minister dureessa gargaarsa addunyaarraa hin barbaadu abbaan kiyya sangaa baasee abbaan kee sangaa baase haati tiyya waan qabdu guduunfatte haatee guduunfatte sangaa fa'anii dadhabanii jaalala jechuun kana mootummaa jechuun kana nuti warra as jirru waan qabnu darbine waan hin qabnele du'aayii goone hirriba dhabne mootummaa jechuun ka inni nama hin giddeessin ka namni jaalalaan bira dhaabbatu mootiin kun mootii biyya qabu mootii gosa qabu
ummati Awurooppaa kadheen gadda ibsa baase torbaan dhufu keessa waan alseewu badhaasa qopheessuufiin oolu. Yoo ilti haqaalaalan dhugaa taate wanni isaan sodaatan adoo bishaan hin jigin lafti qabatamtee nagayaan teetti. Ummati sun ka sirbee ilil jedhee gabrummaa waggaa dheeraa keessaa baase. Kanaafuu waan ati naan jette karaan deeman karaa adabaati, karaa ulfinnaati, bulchiisa jechuun kana. Namni sodaatee akka girrisaa ka jarri kun hin danda'amtu. Waraana 300 qabdi, doolaara hagasii qabdi, nama hedduu waliin jira jettee nu biraa sodaatte. Dharaaf dhugaa waliin hin bultu. Dharti hin duuti. Horii feeta qabaatu horiin dharaa garuu hin dhaqu. Dubbiin dhugaa taana kunoo Maqaleen biyya dabalamtee gabrummaa jalaa baatee eebbarra jirti. Nu waliin eebbatana fudhadha gara misoomatti nu waliin cehaa jedha horii buli. Mee obbo Caalaa obsaan jijjiirama dhufeen booda waan baay'ee obsaan bira darbame. Keessumaa bulchiinsi ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed erga jijjiiramni dhufeen booda obsaan waa hedduu bira darbaa dhufan. Obsa kana akkamiin ilaaltee keessumaa obsa garee TPLF kanaaf taasifame immoo akkamiin ilaalte? Gootummaa raayyaa ittisa biyyaa akkamiin ilaalte? Birmadummaa biyyaa kabachiisuudhaaf uummanni Itoophiyaa tokkummaan akka inni itti dhaabbate kana akkamiin ilaalte mee? Gaaffii duraa tawaa'ee obsaa irrattiin xiqqoo shawaa jechuu barbaada. Obsi kuni obsa daangaa hin qabneetu obsame. Prime Ministeriin muummichi ministeera Abiy Ahmed ilmi abbaa gadaadha. Akkuma aadaa Oromoo akkuma sirna gadaatti obse. Obsa silaa barbaachisu hanga obsi suni sodaadha jedhamee laalamu takkatti obse. Obsa daangaa dabreetu obsamee ture. Obsi sun ammoo haga qaba. Hangi gartee birmadummaa biyyatti hin dhufnetti. Hanga gartee jeequmsaa diigamsa biyyaatti inni tarkaanfatanitti. Hanga obbeleeyyan isaa waraanni naannoo Tigraay waraanni juntaadhaa kun obbeleeyyan isaanii kan isaan eeguudhaaf achi taa'u duubaa waraanenitti hanga duubaa hin dhawinitti hanga duubaa hin gatinitti obsame. Obsi kun hanga qabaas daangaa qabaasi. Amma obsi daangaa dabree red line cross godhanii jechuudha. Red line isaan cross goonaani tarkaanfiin irratti fudhatamuu eegale. Tarkaanfiin irratti fudhatamuu eegale kun hanga gartee obsi sun dhugumaan soda jedhamee lakkaa'amu takkatti namni adda addaa hundinuu ittiin dhaadachuu eegalanii akka sodaateetti fudhatuudhaa fi raayyaan biyyaalleen akka sodaateetti biitummaan guutuun akka gartee garee juntaadhaa kana sodaattutti fudhate jechuudha. Juntaa kana namni hubachuudha qaba. Juntaa jechuun humna gartee humnaan dhuftee biyya takka qabattee afaan qawweetiin bulchite jechuudha. Isaan kun afaan qawweetiin gallakkisuu beekan malee gara biraatiin gallakkisuu hin beekan. Namni afaan qawweetiin qabate afaan qawweetiin bu'aa jechuudha. Waan tokko kan inni dogoggoruu hin qabne obsaan dhuguma rabbiitti waan dur qabdanis qabeenya keessanis maatii teessanis fooqii ijaarrattanis waan harkaa qabdan waan saamtanis hundaa'u qabadhaati akkuma jirtanitti ta'a biyyuma tanaaf nagaa kennaadha jechuudhaani kadhatamaa todhaadhaatu kan jirru kun. Maaliif akka lubbuun namaa isaan jidduutti hin banneef akka uummanni jidduutti hin madooyineef akka lubbuun obbeleeyyanii wal jiddu hin dhumneefi kadhatamaa ture sodaafii miti. Obsamaa haa tureefis saniif malee sodaafii miti. Garuu ammoo jara amma juntaadhaa kana humna hin qabne dhaadannoo gartee daangaa dabarte dhaadachuudhaan wanga gartee uummata biyyaa ta'ee fi gareelee adda addaa tasilaa gartee mormituullee dogoggorsanii hara isaaniitti fudhatanitti inni godhanii jechuudha. Ammaan tan ammoo gara raayyaa ittisa biyyaatti hoggaa deebinu raayyaan ittisa biyyaa kun seenaa biyya tananii keessatti kan silaa gareen jaarrattu jechuudha. Kan silaa juntaan yeroo adda addaatti afaan qawweetiin humnaa walirraa fudhatan kanaatiitu ifumaaf qopheeffatee jaarrataa jechuudha. Maaliif jennaan ifitti amantummaa beekumsa gayaadhaa fi waan adda addaa waan hin qabneef jecha waraanuma biyyaati maqaan haa jedhamu malee biyyaa fi miti kan jaarratan ifiif jaarratanii turan. Sistamni raayyaa biyya sanii akkas ture. Sistama sana ammoo ilmi abbaa gadaa akka dhufetti
ifiif jaarrachuu osoo hin tahin biyyaaf jaare walga'ii adda addaa san amman dura hoogganoota raayyaa ittisa biyyaa walitti qabuudhaan irratti marii godhan hundaa umee faana bu'aati if dura deebi'aa ilaala. Raayyaan biyyaa kan ummataati. Ka biyyaati malee kan gareedhaatii fi kan paartiitii miti jechuudhaan qulqulleessee sirriitti ijaare dura. Waraanni kun akkasitti ijaaree obbolummaadhaan wal qabatee ogummaa qabutti fayyadamee gootonni keenya kan turan gartee ritaayirdi ta'anii xoorataa bahanii turanilleen as dacha'anii qabsoo sanarratti hirmaatanii muuxannoo qaban saniin jechuudha. Osoo bishaan hin jigin humna silaa humnaan biyya qabattee bulchaadhaa turte juntaa sana qofarratti taargeet godhanii akka gartee magaalaan balleessinetti karaan balleessinetti fi waan adda addaan balleessinetti sirnaan irratti hojjetanii bakkuma silaa gartee ilaamaa laallatanii bakka sana irratti harkaan fudhatanii akka isaan hin eeggaminitti akka addunyaallee hin eeginitti maqaleen qabamte jechuudha. Kana ani dhuguma rabbiitti bilisummaan tun bilisummaa uummata Tigraay qofa osoo hin ta'in bilisummaa biyya sanii kan uummata Oromoo kan uummata Amaaraatii fi uummata sabaaf sablamoota biyya sanii kan Itoophiyaadhaati. Akkasumas ta'e immoo kan gaafa Afrikaati jechuudha. Kana dagachuun nurra hin jiru. Bilisummaan tun bilisummaa fooyya'aadhaa miti. Wanni amma ta'e tasgabbii jarri kun gartee akka terroristiidhaatti waan Ameerikaan baase madura laaluu dandeessan ibsaa warri Ameerikaadhaa baase. Uummanni kun maal akka ta'anii fi biyya ollaa dabranii dha'uudhaa fi ammallee gootummaa raayyaa ittisa biyyaadhaallee kaase gootummaan ittiin waan kana raawwate kanaan duras gootummaa hedduu raawwachaa ture murna kana jala jiraatus raayyaan ittisa biyyaa waa'ee birmadummaa biyya kanaa irratti akka booddeetti jedheen beeku kan biyyaarra darbee Afrikaa eegsisaa ture isa qofatu waa'ee uummataas uummata kana dinqisiifachuu qabda yeroo biyya akkana bututee jirutti waan qaburraa kiisiisaarraa kaasee baasee yeroo koronaan jirutti yeroo maal jirutti horii kenne baay'ee bira dhaabbatee kaase. Raayyaan ittisa biyyaa dhugumatti gartanii lubbuu ifii kennaniiti uummata kanaaf birmadummaa biyya sanaatiif qabsoo godhaadha turanilleedha ammallee akkasumatti godhanii kanarraa kan ka'e gooti uummanni keenya waan mi'aa bilisummaatii fi lubbuu qaalii isaan uummata isaaniitiif dabarsanii kennan tana waan beekaniif jecha sabbatatti hiikkatanii waan qabaniin bira dhaabbatanii akkasitti ammaan tana yoo ilaaltan bakkuma sila ammaan argattee juntaan harka qabachaa turte maqalee sana Tigraayuma keessatti jechuudha uummanni bahee simachaa jira waan qabaniin. Uummanni bilisummaa san gartee arraan tana foolleen bilisummaadhaatti dhufteetti jirti jechuudha. Bilisummaa tana raayyaan akkuma gartee muuxannoodhaaf eegumsa qabuuf gootummaa dur qabu saniin arraan tana gootummaa gubbaarraan ammas injifannoo biraa galmeesse kanatti itti fufee injifannoo gartee itti fuftu. Injifannoo itti fuftu tasilaa gartee juntaan sun akka deebine godhuu irratti hojjechuudhaafis warra gartee laayinirra jiru waan ta'e jecha ciminni raayyaa ittisa biyya Itoophiyaadha kan silaa gartee Itoophiyaa qofaa miti Afrikaa keessatti gaafa Afrikaa keessatti bakka adda addaatti nagaa hunda eegsisuudhaan beekamu waan taate jecha goota caaluu jechuudha. Gareen waan adda addaatu turan TPLF humna federaalistiitii akkamittiin garee kanatti harkaan fudhatama jedhee biyya alaa keessaa kan mormu jira as biyya keessa hidhatee kan socho'u jira jarri akkanaa kana maal jettu mee dillaala horii diqqaa harkarra kaayaniifi jedhee nami guddaan ka maqaa doktoraa baatu ka nami maqaa jaarsa sooressa beeku ka hayyuu beekan waan akkanaa dubbatuuni dhugaa Oromoo adaa jaarsarra hin jirtu diqqaatullee nama dhugaarra jirti. Dhugaan sun mucaa ganna 40 deebite. Maal jennaan ragaa wanni argisiisa. Waggaa 40-50 haga mucaan kun hin dhalatin doktora profeesaan kun waan takka nu buufu. Laakiin waan nu arganne harkaa nu buusuu fi muki isaan hin ciniinin hin jirtu. Tiraasleettaa godhanii afaan jaraa ka takkaa hin dubbatin nami profeesaa dubbata. Waan dharaa kan hin argin rikoordii godhee wanni dubbatan. Uummanni Oromoo ka ala jirulleeni akka jarri kun bakka hin buune, akka jarri kun jara dharaa, jarri kun jara gara'aa, akka jarri kun lafa hin feene, akka jarri kun abbaa hin feene, akka jarri kun maqaa hin feene, akka jarri kun seenaa hin feene, akka jarri kun bakka hin buune deemee yoo biyya alaa tanallee dammayfatee uummata alaalleen walii ka hidhatu taate bakka ifii nama buufatee uummati Oromoo abdii irraa muratee akka diinaatitti akka nama ganeetitti akka nama gadheetitti
achi biraa deemuu qaba. Shaneen lafti isiin dheengadda itti duulte mana kiyya jiddoola bakkeen jedhan sun bakka ankalee itti dhaladhe. Gizee uummanni jaynooti kun nobaadumme namni TPLF'n tuni nam isiin fastii miitee ijjeefte uummata maqaa ABO himatu ka shanee himatu ka isiin irraa dhufte kana. ABO hundaa miti laakiin shaneen achi keessaa gad dhufti. Shanee kana alaabaa kana tolchanii shaanxa guuranii antee onegnoo jedhaniini nami hidhaa turanii ittiin miidhaa turanii alabbaasanis. Obboleessa isaanii ka Abiyyi Ahmad jedhan ka Rabbi kenneef koottaa naagalaa jedhee xiyyaara ifirra fe'ee namicha galchee ka inni TPLF isii waggaa meeqa hidhaa turtee ari'aa turtee maqaa saniin uummata Oromoo gogaa irraa quncisaa turtee uummata Itoophiyaa miidhaa turte itti duulanii jiddoola baadiyyaa qe'ee nami keessa hin jirre beeraa ijoollee duultee fixuuf itti dhufte. Laakiin dharaaf dhugaa waan waliin hin deemneef 20 bakkatti irraa lafa keette ilmaan milishaa dhugaaf dharti waliin hin deemtu. Uummanni Itoophiyaa maal si argisiisa? Uummanni Oromoo maal si argisiisa? Lafa tana qabuu si argisiisa. Lafa tana waardiyaa irraa ta'uu si argisiisa. Summii maqaa shanee jettu ta gubbaa ABO diban ta alaabaa tana qabdu ta tanan ta'in ta keessi bineensaa ta keessi vaayirasii dhukkubaa ta keessi koronaa fuudhanii gujii keessa nuu kaayanii ilmaaf abbaan asii wal ijjeessan. Hujii dhibii hin qabu waardiyaa walirraa qabatee asii wal ijjeessa. Boorana keessa wanni kaayan tana. Namni kun hujii manaa nu baasee nu asii wal finna. Wanni kun waan achi deemaatii miti. Wanni kun waan seera qabaatii miti. Wanni kun waan himatee wa fudhataatii miti. Nama ijjeessu, dubartii ijjeessu, horii saamu. Hujiin tunin TPLF nu tolche. Dheengadda Asmaraa keessa qubattee achitti waggaa 27 nama qabsoof itti gale boolla qottee musmaaraan tolchitee halkan keessa wal fixaa oolti. Haga dadhabee waraanni Asmaraa Oromoon ummati Oromoo himatu kun wal fixe jedhee ummati Somaalee ka OLF kun jaajusee ummati kun asii wal fixaa jiraadha qabaa jedhanii waraana Asmaraa sanii kennanii ijoolleen lubbuun haftelleen akkasitti hafte. Wanni kun diina. Waan kana ummati keenya bal'isee hubatuu qaba. Silaa yeroo waraanni keenya gara nama kalee waggaa 27 gogaa sirraa luqqisee dhiiroma kan keessi kolaasee aadaa si dhoowwee jeel ogaadeen nama jedhan nama akka jeel ogaadeen jaaree akka abdiilee nama maraataa itti godhee dubara fannisee nama achitti gogaa irraa baasaa qalaa bulu nama sadarkaa san nama geesse har'a gizee nami nama sadi duulu silaa waliin duulta malee dhiirommaa qabaatte ganda keetiif mana keetiif deebitee mana kee hin gubdu. Gubicha san ammoo dandeettee hin dandeenye. 20 keessaa lafa kaa'anii ajaa isaanii nama awwaaluu dhaban. Dharaaf dhugaa waliin hin ta'e. Uummanni Itoophiyaa shaneen bakka hin buutu. Uummata Oromoo, uummata Gujii, uummata Booranaa nuti wanni harkaan nu qabaa wallaala. Wanni harkaan nu qabaa nu rakkoo keessaa baanuu feetu. Wanni nu barbaachisaa barumsa. Wanni nu barbaachisaa karaa mana fayyaati, bishaan qulqullinnaati, guddina. Qooda ummati Itoophiyaa argachuu qabna. Lafti teenya risoorsii qabdi, warqii qabdi, galaana qabdi. Waan san tokkollee irraa hin faayideeffanne. Jarri kun hojii nu baaftee halkanii guyyaa isaan baqanna. Isaan ifirraa eenna halkanii guyyaa mishigii keessa ta'e. Kanaafuu uummanni keenya akka wal bira dhaabate kanaan yoo diina san bakkaan baasee achii deebi'e mootummaan uummata kanallee harka kenne tokkoon bakka isaan jiran nu baasanii gara misoomatti akka isaan deebi'an yaamicha godhaa fi abdiillee qabaa fi kanaafuu akka abdiilee uummanni Ogaaden uummanni Soomalee naannoo Soomalee abdiilee keessaa fuunaan misooma jira. Nullee dhukkuba naqarsaa kan nu keessa jiru san nu keessaa yoo fuudhan summii fuudhanii dhiya Oromiyaarraa fuudhanii ganda tokkorraa fuudhanii achi nurra kaayan ka asii hinaaffaa warri ala kana jirulleen namni taa'ee uummata keenya angoota keenya halkanii guyyaa hamatu kanam itti hamatan ormaa ka ifi wanuungoon ka ifi harkaa hin qabne ka waa'ee gosaa addaan nu qooduuf taa'u nu gosaan addaan hin baanu Oromoon haadha abbaa tokko nuti amantii feenne fakkaannu Oromummaan nu tokko nu lafti nu qabnu tokko Itoophiyaan baanaan teenna dirra keenyarra jiraatti risoostii lafaa nu qaba beekumsa bal'ina lafaa nu qaba kanaafuu ummatti sabaaf sablammii hunda walii qabannee akka ilma abbaa gadaa warra itti duulee balleessan aduun ijjeessin aduu irraan ejjatiin ogummaa qabu waraana jaynoota beekumsaan guutamte itti ergee suutaan dhukkuba naqarsa keessaa guuruu jiru san nulleen if keessaa guurree gara misooma cimnaa horii buli. Uummanni akkamittiin gara misoomaa deebi'uu qabaas kan jedhu kaasii dhumarratti kanan sii kenna.
nuti arraan tana warri gartee silaa Oromoo tahee qaamaan Oromoo tahee dhiigaan Oromoo tahee maqaa Oromoo ba'atee jaarmaya siyaasaa jee fi yaamaadha. Diina ummata keenyaatii wajjin dhaabbatu jaarmayoonni siyaasaa ispeeshaalii warri gartee akka shaneedha jechuudha. Warri kunneen warruma gartee akka isaaniitti akkuma gartee warra TPLF kanatti aangoo ifii barbaaduudhaaf jecha maqaa gandaatti fayyadamanii ganda sanis kan bakka hin buune kanaan ummata keenya yeroo dheertuudhaaf wal nyaachisanii gosaan walirratti bobbaasanii gandaa walirratti bobbaasanii amantiidhaan walirratti bobbaasanii kan silaa naggada aangoodha naggada gandummaadha naggada amantiitii fi naggada adda addaa ittiin godhanii jechuudha. Kana waan ta'eef jecha silaa tahuu baate mee uummanni keessaa ispeeshaalii naannoon gaara mul'ataa himtu lubbuu nama meeqaa akka dhumatti sagaltamii takkaa kana keessa jechuudha. Lola gartee TPLF nurratti banee Oromoo lafarraa dhabamsiisuudhaaf duguggaa shanyiidhaan nurratti godhaadhaa turan qabsaa'onni dur qabsoorra turanii fi uummanni lafa san jiru kan naannoo adda addaa keessa jiru Oromiyaa roga hundaan itti bobbanii dhabamsiisuu irratti bobbanii warrummaan ijaan harka surragaa bahuudha danda'a jechuudha. Akkuma keenyatti. Kanaaf warri ammaan tana juntaadhaa wajjin dhaabbatanii juntaadhaa wajjin dibbeetumaadhaa jiran keessaa fi alaahis jechuudha. Warruma dantaa mataa ifii barbaadu. Juntaan tun beekaa. Warrummaan amma TPLF juntaan tun uummata bakka bu'an. Uummata kana blackmail godhanii jiran hagooganii jiranii isaan kana qabataniiti isaan kana gartee keessa ta'anii humnaan waan barbaachisu san goosisuu fi akka jala deeman godhutti jiran malee jarri kun jechuudha. Dhuguma rabbi isa yoo walitti himne uummata saniif wanni tokko bu'aa takka buusan jiran. Gosa isaanii xiqqoodhaaf bu'aa takka buusan jiran. Maatii isaaniitiif bu'aa takka buusan jiran. Dantaa mataa ifiitiif malee jechuudha. Goota meeqaa nurraa kufee bara. Warri humnaan dhufee biyya tana qabate kun TPLF gaafa biyya tanatti dhufu goota meeqa nurraa kuffise. Goota meeqa nurraa dhabamsiise. Nama lubbuu Oromoo qaqqaalii dubartoota keenya guddaadhaa turan karaa irratti bishaan waraabdee deemtu waan bakka adda addaatiif magaalaa irraa gala deemtu hundatti taphachaadhaa turanii jechuudha. Irra deebi'ee waan inni sii kaasu keessumaa ammaan booda waan hojjetamuu qabu uummata Tigraay deebisanii ijaaruu biyyi kun akka waliin dhaabbattu tokkummaadhaan akka dhaabbattu gochuun maaltu hojjetamuu qaba? Wantoota silaa gartee ija jedhamanii fi qabeenya uummataa balleessanii ba'an meeshaa gurguddaatti fayyadamaniiti meeshaa gurguddaadhaan dhawanii facaasanii biraa deeman hedduu jechuudha. Eegaan ani du'e isa duun hin mahiriin isa ju'usanii jechuudha harreen jette. Kana waan ta'eef jecha waan instructionaa gartee silaa caccabee jiru kana qabeenya uummataa qabeenya biyyaa ka caccabee jiru kana Oromoon deebitee ijaaruudha qabdi jechuudha. Uummata kanaa wajjin Amaarinis akkasumatti Tigraay maddii dhaabbatanii akkuma raayyaa ittisa biyyaa gaafa deemanii bilisummaadhaaf karaa seenan san sangaa baasanii karee qaburee kennee waan qabu hundaa itti baasisanitti arraan tana Tigraay qaamuma gartee Itoophiyaa irraa tokko waan taateef jecha uummata sanni miidhan malee waa takkan gooneef waan ta'e jecha diigomsa isaan diiganii misooma isaan dura misoomanii turan san dura balleessan san uummanni Itoophiyaadhaa akkuma dur gartee wal bira dhaabbachuu bareessanitti bira dhaabbatanii misoomsanii deebisanii ijaaruufin deebisanii bakkatti deebisuufin cimina uummanni Itoophiyaadhaa walirratti qabuu fi jaalala uummanni Itoophiyaadhaa walii qabu san garsiisa waan ta'eef jecha hatti aanu misoomsuudha jechuudha. Misoomni kun beeka naannoo san qofaa miti. Hanga gareen juntaadhaa kun turtetti biyya guutuu bade. Namni misooma irra turre, yaa'ii irra turan, shororkeessuu irra turan, waan adda addaa irra turanii jechuudha. Kana waan ta'eef jecha uummanni biyya sanii amma kana booda gara misoomaatti fuuleeffatee misooma irratti hojjechuudha qaba. Biyya tana fuuldura tarkaanfachiisuudha qaba. Hajjuun qaba galatoon. Keessumaa mariinis barbaachisaadha. Uummata Tigraay mariisisuun barbaachisaadha. Mootummaan federaalaa kun hawaasa Tigraay dhaqee mariisuu qaba. Mootummaan amma hundaa'u kunis mootummaatti uummata Tigraay haasofsiisuu qaba. Fedhiin uummata sanaa uummanni Itoophiyaa waan dhandhamatu hunda
uummanni Tigraayis akka dhandhamatuuf kanarrattis yaada qabdan itti dabalaati of fixnaa jechuudha. Horii buli naa kennite fakkaata horii buli kanarra yaada gabaabaa jedha. Ummati Tigraay gabrummaa jalaa bahe nama warroota abbootii amantii warra bebbeektoota warra wallistoota itti erganii waan hedduu waggaa 27 addaan nukutan itti odeessan waan san akka nu hin qabne akka jaalala isaanii qabnu itti himuu qaban. Talammata horii qabnu akka dheenga daraayyaa ittisa biyyaa bira dhaabban alaa keessaan ummata san deebifne jaalala qabnuuf argisiisuu qabna. Akka raayyaa ariifataan ammallee hatattamaan ammallee torbaan keessatti kan hin guddifne. Bira dhaabbatuu qabna jaalala qabnuufillee argisiisuu qabna nama aadaa isaanii beeku afaan isaanii beeku jaarsa keenya hayyoota keenya warra wallistoota keenya itti erganii ifi dhiyeessuu qaban tokko talammata ijoollee dargaggoota Awurooppaa keessa jirtuuf dhaamsa qaba ijoollee wanni hiriira baatuuf yoo akka jaarsaatti an xiinxale warqata hin qabdu yoo mootummaa kana abaartee arrabsitee ifirraa dhiibdee rakkoo fidde mootummaa kana waan jibbiteef waan xalayaa argattu seeti addunyaan rakkoorra jirti akkasii miti. Karaa isii waraqata argatteen hujii argatteen nagaya ulfinna argattuun karaa ambaasii kenna duraan ambaasii hin qabnu amma ambaasii Itoophiyaa kan ummata kana wakkalu ka Oromoo ifittirraa hin dhiibnetti jira. Ummata ambaasii kana dhiyaattee hiriirtee mootummaa lafa kee jirtu san waliin dubbatee fi qubsiisii aksaallee hujii argatan. Rakkoo isaaniillee itti himatan. Namni ambaasii dhiyaate waan rakkamee yookaan ukkaafamee jooniyaa kee kaayamee bakka dhibi darbamuu hin jiru. Kanaafuu mootummaa kan hiriira itti bahuu dhiiftee rakkoo itti himatuu qabdi. Karaa beekaatiin nuyyuu anuu hin jira. Walitti hiriiree walitti yoo hirkatan hin qubsiisa ambaasiin kun hin dubbataan mootummaa. Hujii argata, xalayaa argata, mana argata, hujii barbaadaniif. Wanni namni rakkatee nama hujii hin qabnetti irra guddaa. Namni kun itti fayyada, namni akka itti fayyadama akka namni tiiphellee fi kun warri horii fudhate kun itti fayyadama. Hiriira bahaa iyyaa jibbaa waa argattanii jedhaniin kiriminoolee itti qoran malee eegeeti ol utaalte hin fedhan uummanni. Uummanni yeroo kana rakkoo hin fedhu. Nyaati nama isaaniituu hin gayu. Karaa isaan argatan yaamichi ani isaanii godhu dargaggooti Awurooppaa keessa jiran ambaasii bakka jiranuu dhaqanii balbala dhawanii jaarsa qabatanii isaan waliin hiriira godhanii jiruu isaa lubbuu fi fooyyessuu. Si'in xalayaa Itoophiyaa qabasitti hojjechuu dandeetta. Uummata keessallee gargaaruu dandeetta. Horii bulii waan dhageeffattaniif carraas naa kennitee fi amma uummata Tigraay bira dhaabbachuu qabna. Ifi qabachuu qabna. Namooma keenya argisiisuu qabna. Horaa bula. Amma booda itti aanu amma Tigraay bilisoomtee jirti. Uummata sana harkaa baatee jirti. Mootummaan wanni godhuu qabu tokko deebisee ijaaruudha. Nagaa eegsisuudha. Durri waa hunda duraa'u nagaa. Mootee nagaa eegsiftaa. Katti aanu waa'ee silaa babbade ijaaruudhaa fi tottolchuudha waan isaan balleessan qajeelchuudha. Kasanitti aanu jechuudha. Akka uummanni Itoophiyaa hundinuu biyya san bakka Tigraay maddee akka dhaabbatu obboleeyyan isaanii waan ta'eef jecha abdii guutuun qaba. Kana waan ta'eef jecha ammaan tanagaa hariiroo duraan jarri balleesse. Jarri kun diina. Isin irratti bobbaa jira. Biyya isin irraa fudhachuu deemuu jiranii. Tigraay uummata Tigraay lafarraa fixuudhaaf deemuu jiran jedhanii itti sobanii itti kijibanii bireen wash godhan san mootummaan keenya akkuma duraan afaan hundaan Prime Ministeriin keenya itti haasaa turetti uummata kana tasgabbeessanii itti himanii garsiisanii jechuudha. Warra hubatiin kun hubateetu jira jechuudha akka gaariitti. Kanaafuu jabaadhaa galatoomaa horaa bulaa itti fufa. Egaatiin keessumoonni keenya asirratti argamtanii odeeffannoo bal'aasaa uummata yookiin immoo hordoftoota keenya biraan geessaniif guddaan si galateeffadhaa nagaan naa tura.